Halagaadhaa si balleesse, giiftii tiyya. Taan ufin beeku, ta ati beektu, ta nu lachuun beekne, ta Rabbillee beeku, dhiifama naa godhi jedhi mee bareedduu teeti. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa Ilaahi, dinqa keetiin har'a geenye yaa Rabb, alhamdulillahi. Yaa Allah moo. Gabrichaa Rabbiin jabeenna malee homaan dabaluu jedhan. Mee waan hagaadhaa si balleesse, giiftii tiyya. Taan ufin beeku, ta ati beektu, ta nu lachuun beekne, ta Rabbillee beeku, dhiifama naa godhi jedhi mee bareedduu teeti. Dhiifama naa godhi atillee jedheen, anillee sii dhiise, atillee dhiifama naa godhi jedhi mee Kadiiroo kiyya. Ta ani ofi beekuu fi ta ati beektuu fi ta Rabbi beekullee, badii ammaan dura si godhe hunda isiitu Rabbiif jecha afooytun hajii haadha manaa kiyyaa. Thank you, thank you, thank you. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee maal jettaa silaa? Allahu Akbar. Dhiifama si gaafate abbaan manaa kee. Haadha manaa tiyya, waan si baddele Masha Allah. ta ati beektu, ta ufi beeku, ta Rabbi beeku naa dhiisi siin jedhe, ati maal jetta? Jazakallah. Anillee abbaa manaa kiyya qaalii gaarii sii dhiise, wanna maraa ta dhuftullee hin danda'a, wanna maraa sii dhiisee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jazakallah. Ilaa, mucayyoo tiyya naafi intala ilmaa Jazakallah. maqaan hin waamtu. Arsiin tun kabajaa wayiitiin nu balleessitee. Intala ilmaa maqaan hin waamanii naannoo keennatti, maqaa itti baafata malee, abbaan yookaan mucattii tiyya jedha malee, yookaan abbaa adaba hin qabne namaan jedhani. Waan santu nu keessa jiraaf maqatti fiiguu didaaraan. Ila, mucayyoo tiyya, waan naa gootu, abbaa manaa kiyya, waan an guyyaa si balleesse, halkan si balleesse, waan beekaa si balleesse, wallaalaan si balleesse, ta ufi beekuufi ta ati narraa beektuuf ta Rabbi narraa beeku, wama haga si balleesse muluu Rabbumaaf jecha naa dhiisi jedhiin, dhiifama gaafadhu. Ka'ii dhaabadhu, jaarsa kee dhaabadhu mee, naa dhiisi abbaa manaa kiyya jedhiin. Kadira. Jazakallah, waan wallahi. akka itti balleessine sin beekas itti balleessee. Ila la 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 ila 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 la la la, garuun hin fudhu, garuun hin fudhu, gariin hin fudhu. Balleessaa qabda, tanumaan balleessite. Amma maali jennaan, bar Rasuula Rabbiititu daamattii ufiitiifuu ana balleesse jedhanii, bar daamattii ufiitiin waan tokko ያላምንም መንገራገር እኮ ነው። ከዲር ተቀብለው ይቅርታ አድርግልኝ ባለቤቴ ያለሽ፣ atillee jaarsa kiyya, abbaa manaa kiyya, naa dhiisii, wama si balleesseeru hunda naa dhiisi jedhiin. Akiid waluun jaalatta yoo ka waliin baddalle taate, namni ol jaalatu waliin bu'a yaa akii, akkasii bar. Dursa tanuma kalimama takkatti saniifuu dhiifama isiniin jedhaa jirti kunoo, kalama dura takkatti anuu akka ittiin balleessine jedhe saniifuu isinuu dhiifama naa godhaa, kunoo ka'ee dhaabadheedhaa Naana jirti. Isin manaan itti aantanii achi waa isinitti hixachoo ooltanii gubboo fudhattanii yoo. Ahmad asin baatu. Ahmad asin baatu okaga si buusa. Tole, maamaa kiyya, dhiifama, dhiifama, hayyee, abbaa manaa kiyya, waan sitti balleesse kaanufi beekuu fi kaati na beektuuf ka Rabbi narraa beeku hunda Rabbumaaf jecha naa dhiisi. Si balleesseera, naa Abbaa dhiisi manaa jedhiin. kiyya, wanta ani irraa beekus ta'an irraa hin beeknes, wanti ani si balleesse ta'a ati beektu ta'an hin beekne yoo jiraate, wanna hundaa Rabbiif jecha dhiifama naaf godhe, anillee dhiifama siif godhee jira. Jazakumullahu khairan. Maal jetta, bareedaa kiyya Kadiroo? Wallahi isinii dhiiseen jira, afoon anillaa. Allahu Akbar. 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 Gurbaan kun xiqqoo du'aayii isaa du'aayii bareeddu takka qaba Ahmadiin kuni. Asirratti argee namni akka wannaa se'a. Gaaf gari garii ijoollummaa dur itti kaatee waa sirba malee. Du'aayii takka bareedduu qaba. Haa sirbu dhiisa. Gaaf garii haa sirbu, maal godhani? Agoonna jedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad kiyya. Jara lamaan walii dhiifte tanaati, maal jettamee, Ahmadoo? Galatoomaa jara na, anillee jara kana viidiyoo irratti hojjedhee jira. Ganama kana jechuudha. Asumaaniyyuu ijoolleen keenya lamaan walitti araaramuu gammachuu guddaan na dhagahame. Ani Kadiiriin dhugaa Rabbiititti galatoomi jechuun ni barbaada. Maaliif jennaaniin, namni mana ofii diiguun hin barbaachisu. Waan inni ganama kana godhe dogoggora. Maafiin fakkeenyaaf isiin rakkoo dalaguu dandeessii, mucattiin tuni wal jaalatanii akkuma kaleessa namni wal fuudhe wal fuudhanii, yoo rakkoon jiraate isintu jira, sheerriyaat Abu Yahya jira, Caffee fa'a jira. Maaliif namoota kanatti himuu dhabee dhufee Feesbuukumaan si geggeessaa jedhaan? Waan kana irratti wanni akkasii hin danda'amu. Feesbuukaan nama Kan geggeessu. amma fidnee jirra. Amma fidne oofii goonee irraa. Dhumateera, sun dhumate. Sun dhumate. Galatooma isiniin jechuuf waan jedhe san, namoonni hedduu waan viidiyoo san daawwataniif gara viidiyoo nama kuma. 40 oliitu daawwata. Isa kanaaf asumaan waan jedhani jedheera, jarris dhageeffatanii jiranii, Kadiir isaa dhaga'u, ammas illee naa dhageettu. Kadiir anaaf inni dirra tokko. Tokkoffaan nama jecha namaa warra na arrabsuufis bakka hin qabneedhaan beeka caffeen. Ani warra dhufee Kadiiriif na arrabsu Kadiiri yaadeetii miti. Mucattiilleef yaadeetii miti. Ani yoo Kadiir isii kamiidhu taate dirqama isii bira dhaabadha. Dubartiidha, gara kamiinuu bira dhaabatuu qaba jechuudha. Saniin gara kaanitti Kadiiriin ammoo jibbaafi miti. Isarraan dhufte malee wanni kun isirraan dhufte. Osoo isiin Kadiiriin hin barbaadu jettu maaf akkana jetta jedhee isirratti waan kan jechuu danda'a jechuudha. Amma obboleewwan kiyya baga araaramtanii abuun waanis warri dubbii kana fixanis hundi isaaniitu nu ulfaadha, galatooma jechuu barbaada. Waan amma keenya ishee Riyaad na gaafattanii, ijoollee kana lamaan ani wanni isaanii dhaamu, Kadiiris ilma lamaa dhufaadha, dalagataa jira. Maafi illee mucayyoon tuni dalagataa jirti. Isaan lamaan jaalalaa walitti dabalamanii jaalala isaanii kabajuudha qaban. Tokko kana. Lammata ammoo biyya ambaa keessa hin jiran, namni biyya keessa jiru akka nu warra miidiyaa kana ta'uu hin qabu, Kadiiris Maafiinis jechuudha. Uummanni biyya keessa jiru waan dubbatu eeggachuudha qaba, waan jedhu eeggachuudha qaba. Hawaasa keessa jira Kadiir waan taateef. Ani miidiyaa irra taa'ee waan fedhe jedha. Gaddeemee abbaa ofii arga, gaddeemee soddaa arga. Gosa san keessa gabbahee warra soddaa guddisu. Isa kana keessatti Kadiir yoo akkuma nuyi warra Feesbuukaatiin qixa ta'ee waa jedhe, soddaawwanuma isaa bira darbu ija kamiin isaan laala? Fuula kamiin isaan daawwata? Isii akkanaa kanarraa fakkeenyaaf amma namni afaan loqonni wal faallessa dhugaadha, uummanni keenya uummata Harargee kana isaan caalaa waan jaaladhu qabu. Kadiir gubbaa isaan qabu dhugaa Rabbi dubbachuuf. Garuu loqonni waan wal faallessuuf dubbiin Kadiir dubbatu gisee garii hawaasa keenya biratti mufii fiddi. Kadiir egaa wanni gorfadhu akka obboleessa kiyyaatitti, mucattii tana Rabbi si hinne, jaalattee Rabbiin si kenne, wal jaalattanii walitti dabalamtan. Wanni ati gootu homa feete aari, homa feete ta'i, ani niitii tiyya mana keessatti hin garafa sitti hima Kadiir. Mana keessatti hin quntuudha, garuu fiidee irratti hin baasu. Yeroo isiin si aarsite kabali yookaan mana gad cufadhu, biraa gadi bahi yeroo kana. Aarii sun sirrii kan akka nama tokkotti godhu hin dabaltu, rakkina keetii fi maatii gidduutti dhufu miidiyaatti hin fidin, goggu. Gonkumaa miidiyaatti hin fidin. Yeroo miidiyaatti dhuftus hawaasan tuqin, hawaasan tuqin. Kan niitii ta'e gaafa ati kanaan dura Facebook irratti maafii irratti tuqe. Wallahi tilmaa takka hin baafanne. Niitii keetii akka barbaaddetti lolachuun hin barbaadu. Garuu social media irratti illee lolachuun hin qabdu, garuu niitii keetii keessa hin galuu kana beekte. Lammata ammoo dhaamsi ani sii dhaamu simmeetii keessa hin galini. Simmeetii keessaa bahi. Obsa godhadhu. Isii wayita lolattuun keessummaa yoo sirra jiraatte, Kadiir, fakkeenyaaf akkuma aadaa keenyatti keessummaa yoo narra jiraattan keessummaa irratti niitii xiyyaan hin lolu. Isa geggeessee geessee maaf akkana goote, kuni maaf waan ta'u jetteeni isii gorfachuu qabda. Kanaaf jecha an nama isin diiguu miti, nama isin ijaaru malee. Garuu dubbiin tun sirraa waan dhufteef si dura dhaabbadhe, isii irraallee yoo dhufte dura dhaabbadhe. Isin Rabbi walii isinii dabale, Rabbitu walitti isin hidhe. Adda yoo baatan atis isinii hin tolchu. Ani ammoo warri waan fedhe jedhe haa jedhu, waan itti amane numa dubbadha. Kaleessallee har'allee duuban deemu. Kun ammoo jibbaa fi miti waan taateef, Kadiir, atis bakka duuba deebitee of laalte. Bakka tizibbii goote waa'ee niitii keetii fi waa'ee mana keetii social media gonkumaa hin fayyadamin. Caffeen niitii qaba. Caffeen raamis haadha warraa qaba. Ustaazni keenya sheekaa haadha warraa qaba. Ani haadha warraa qaba Kadiir. Mucayyoon biyya guddoo waggaa 6. Daa'ima waggaa 6 qabaan. Si gala guyyaa takka Facebook irratti Sagalee mute godhamee kuuwwan keessan rabbatuuf jira sagalee. San bira dabree ammoo lolaa fi rakkoo miidiyaa irra qabu ollaan kiyya takka anaaf niitii kiyya walii araarsee hin beeku. Yoo yeroodhaaf itti aare afaan kiyya sakatta'ee guyyaa 3 osoo waliin dubbisin bullee guyyaa afuraffaa wal dubbifnanu. Maaf obsan horanne ati? Cal jettee hosii waliin mufatte yoo miidiyaatti fidde, warri miidiyaa kun si diiga malee sin ijaaru Kadiir. Si diiga malee. Har'a mee nama meeqatu iyyuu kan isin jaalatu fakkaate kun isiniif nu arrabsa. Kun garas dhufee viidiyoo hojjeta. Kun ammoo muuziqaa irratti hidhee sirba keessan garaagaraan tikitikoon kun har'a kaampaaniin isinumaan oole jechuudha. Kanaaf jecha dhimmi dubartii, dhimmi manaa mana keessa Kadiir. Tokkoffaa warra si dura jirurraa waa baradhu. Caffeen nama waggaa 10 wayii ol miidiyaa fayyadame. Guyyaa takka haadha warraa isaatiin wal dhabus miidiyaatti hin fidu. Maaliif miidiyaan kan ka maatiitii miti. Miidiyaan waan hawaasaa dubbachuu hin dandeessa, waan biraa dubbachuu hin dandeessa. Garuu wanna keessa miidiyaa irra hin fidina. Isa kana tokko gorsa si gorsu Kadiir, ittiin deebiin dogoggora kana. Fakkeenyaaf ati amala hin qabda. Tokkoffaa amala kee keessatti aaruu yoo dandeesse hojii keellee ni beekta. Namni task hojjetu nama wal baruun isaa waan hin oolle. Namoota hedduu fuutee bakka barbaadde geessita, mana keetiitti illee galuu waan sirraa nafuu miti. Isa kana irratti illee wanti takkaan sii dhaamu, asitti wayita task hojjettu, tokkoffaa keessummaa kee kana halkan takkatti bulchitee geggeessuu sirraa eegama. Tokko kana plan baafachuudha qabda. Ati magaalaa Finfinnee qofaa miti, magaalota xixiqqoo Oromiyaa keessa halkan takka yoo bule namni borumtumaan ta'u Finfinnee keessatti waa maraa ni beekta. Yookaan nama kana wanni ati gargaaruu dandeessu yeroodhaaf fuutee mana algaa geessuudha. Parsantii guddaa wannan sii dhaamu. Mana algaa ni geessitaa fi algaa ni qabdaaf. Maatiin isaa yoo danda'e hin danda'a. Maaliif? Mana kee diiguun sirraan eegamu. Mana kee diiguun sirraan eegamu. Namni Finfinnee wayita qabu mallaqa ni qabata. Biyya alaa irraa ka dhufu, Dubaay irraa ka dhufu, Qatar irraa ka dhufu. Mallaqa isaaniitiin ati nama magaalaa san keessa jiru waan taateef akka durriyyeen hin ciranne algaa qabdee fi mana algaa san bulchuutu sirraa eegama. Maaliif? Ati amma niitii teetiin adda ba'uu deemta, beeki. Akkuma irra waan gaarii siyaasa gaafa siif isin adda baatan waan badduu dubbadhaan beektaami. Abu Yahyaanis akkasuma, sheeriyaatis akkanaa miti. Gaafa dubbiin jabaatte haqa mucattii tanaa si gaafatan. Kun waan sirraa hafuumi, Kadiir. Dhugaan siif himaan. Haqa isii si gaafatan. Haqa kana sirraa qabdii ni dhufti jechuudha. Kanaaf jecha mana kee hin diigin. Takka Rabbiin si ijaare mana kee hin diigin. Wallaahi gara kamiinuu an kana si gorsa. Isa kanaaf jecha maatii kee. Galatoomi, amma kiyya galatoomi siifi ila galatoomi siifi warroonni na gorsitan, na jaalattan, hatta namni biralleen ka gartee arraan tana natti mufatee mufii biraallee jechuun akka birallee naan jedhe, afuunaan illaahi, warri gartee ani isin mufachiisellee kanatti mufattanillee afuunaan illaa, Rabbiif jecha isinii dhiise. Ammoo waan takka ka isinitti himuu barbaadu, jara kiyya, amma durallee Rabbumaa jedhaati ani ummata Arsiidhaa kana ummata namni illeen kana booda Arsiillee kama akkuma feetetti illee Arsiillee jettee maqaan dhayini jedhanii akeekkachiisanii turan. Ammoo ummata Oromooti bakkaan itti maqaa dha'ullee hin dhabu. Yaa jara keenya, dhaggeeffadhaa. Ani ummata Arsii eegaan naafii fuudhee miti kanii wajjin jiraachaa ture. Dhaggeeffadhaa, jara keenya. Eegaan biyya tanaa bahe namni waliin jiraadhee, waliin dhugee, waliin namatti na baase ijoollee Arsii tana. Namni niin biyya ambaa sanitti illee itti maxxanee waliin jiraachaa ture yoo argitan taate, guyyaa tokko ani hattaa namni mana illee waliin kireeffadhee jiru naafillee namni irraan bare nama Arsiiti. Dhaggeeffadhaa, jara keenya. Ammoo hogguu wanni takka dhufte waani naafiin Arsii taateef jecha yoo naafi isillee wal dhabne yoo dhageessanillee yookaan naafi namni Arsii tokko amma yoo ka wal dhabnu taatellee gara sanitti achi hin qabina, Rabbi sodaadha. Ani ummata Arsiidhaa. Kadir, Yoon Kadir, isaan na qabat. xiqqeessa ofiin Kadir. xiqqeessa. Kadir, Ummanni Kadir, kun ummata kiyya. Anas irraa dubbata naa kenne. Sheekh Haris, Sheekh Haris, yaa. Anas irraa dubbata kana dubbiyaan dubbachuuf ta'u. Waan akkanaa kana alhamdulillah haga Rabbi nu laaffiseeni. Kaarargee fuudhellee taarargee sanii wallala. Arsiin Arsii fuudhellee waluma lolaa oolaara. Kana bakka ittiin kennin. Haqiiqaa. Kun nama qara kama qaraa darguu ga'e garbuun ga'ee jedhan. Kama qara rakkoo qabutu rakkootti fidaara malee wanni akkanaa kun hin jiru. Jaarsaaf jaartiin tamiyyuu ol lolti. Sababa Arsii taateef hin miitu, sababa Harargee taateef sin miitu. Kun mataan nama Islaamaa dhiisiiti. Oromummaan jecha akkanaa kana hin jettu. Ati Harargoomaaf hin bulfattu. Arsoomaaf bulfachuu hin dhabdu. Gosa gosa irraa deemu kun. Wanni akkanaa kana, obboleeyyan kee, amma waa lamaan isin kadhachuu barbaada. Warri ijoollee tana lama irratti viidiyoo waraabdanii, Rabbi isin beeku, viidiyoo san irraa naa haqa, maqaa Rabbiitiin isin gaafadha. Akkas. Namni 5200 na jala jirtan sa'aatii kana namni Kadiirii ilma keennaatiif anamma wallaahi billaahi sa'aatii amma Kadiir dubbate naaf Arsii ta'uu isii dhagayan hin beekuan. Caffeen na beeka, an naannoma kana hin beekuan. Nama hedduu namaa ka walitti dhiyaadhuun gosa isaatiin maqaa isaan gaafadhu. Adeemsi isaan tolee jennaan jaaladhe. Kanaaf wanni tokko isinirraa barbaadu maal innini? Namni ijoollee tanarratti viidiyoo waraabdanii akkaawuntii keessa Rabbiin isinitti beeku. Ka arrabaa haa ta'u, ka du'aayillee haqaa irraa. Maali jennaan waan jarri hin hayyaminiif maasiyaa isinitti haa waan ta'e. Isa lammaffaati. Isa lammaffaa, namni haadha manaa gaafa fuudhe, haadha manaa sahaabaan Rasuulaa warra biyya biraa bahee fuudhee jira, akka Zeydii fa'a. Zeyd eessaa fuudhe? Abashaa gurraattii Ummu Eyman Barakaa fuudhe. Guyyaa takka gabrummaan arrabseen beeku, guyyaa takka habashummaan arrabseen beeku. Haati manaa foon isaati. Naafiin. Qaama saalaa ka isaati isaaf. Harargee dhiisii haati isaatii fi abbaan isaa naafii caalaa itti naantu Kadiiritti. Kana isin hubachiisuu barbaada. Haati manaa tiyya ana waliin qaama ufii hunda qullaa taa'uu dandeessi, rafuu dandeessi. Haadha ufii waliin teessii natti himaa. Abbaa ufii waliin teessii natti himaa. Haadha, haati manaatiif abbaan manaa gosa garagaraa hin qabdu. Gosti isaaniillee tokko, eennuun isaaniillee tokko. Waan akkanaa kana hayawaana dubbata. An akka kiyya akka fudhu. Yoo inni lufee ammoo Arsii maqaa waamee Arsoomaan Arsii arrabse naafitti hirkisuu usuu hin taane sanii maybe sirreessuu dandeenna. Isinii galaami? Yoo isiin luftee Harargoomaan Harargee arrabsite. Yoo inni.